Lafa guyyaa har'aa kana nu ga'e, mee Rabbumaan nu baasa. Anillee niin ja'a, maqaa kiyyaa fi maqaa du'aata Oromiyaati fi imaamman Oromiyaatiin, baga guyyaa har'aa kana Rabbi isiniin ijjeesse isiniin ja'a. Guyyaan har'aa guyyaa seenaati. Akka biyya teenyatti guyyaa seenaa guddooti. Guyyaan Liigii Ulamaa'ota Oromiyaa Itoophiyaa, insha Allah, warri as booda dhufu hundi as jala deemuu deema. Liigii Itoophiyaa yoo jenne kan hin saalfanne, Liigii Ulamaa'otaa fi Du'aata Itoophiyaa yoo jenne kan qaanfanne, guyyaa liigiin sun har'a bu'ureeffamu. Guyyaan kun guyyaa seenaati biyya teenyaa. Akka ulamaa'ota keenyatti seenaadha. Guyyaa tattaaffii ulamaa'onni akka sheekni keenya Sheekh Aadam jalqabarraa kaasanii himan, Doktoor Kamaal asii amma dubbatan, karaa adda addaatiin wareegama isaan kafalaa turan san, ifaajee isaanii san guyyaa har'aa ajjeerree mataa walitti hiinuu na fakkaata. Tattaaffii bara dheeraa, ifaajee bara dheeraa, ifaajee kopha kophatti Rabbii tokkicha malee nam tokko isa beeyne, xarafa lagaati fi muka jalatti ulamaa'iin itti wareegame san akka waan har'a mataa walitti hiinee ajjeerruun na fakkaata. Warra dabreef Rabbi rahmata haa godhu. Ha duniyaa gubbaa jiru Rabbi xoorataa isaanii haa kennu. Guyyaan har'aa guyyaa ashaaraa keenyu na fakkaata. Ashaaraa ulamaa'onni har'a jiru. Ashaaraa isaanii Oromiyaa irra kaayan, ulamaa'ota irra kaayan. Guyyaan kun guyyaa ashaaraan kaayamu. Baga Rabbi warra guyyaa kana kaa'u isin taasise. Baga warra guyyaa kanarraa qooda fudhatu Rabbi isin taasise. Guyyaan har'aa guyyaa ilmaan keenyatti, darasootaa fi barattoota nu boodan dhufutti baallii amantiidhaa guyyaa dabarsinu na fakkaata. Guyyaa ulamaa'iin ilmaanitti baallii dabarsu fakkaata. Guyyaan laafaa miti. Guyyaa laaffifamee ilaalamuu miti. Guyyaa tokkummaa bu'uura sii jabeessinu. Guyyaa wal baatuu fi wajji jireenya diin ummata barsiisuu bu'uura sii keenya. Guyyaan kun guyyaa sana fakkaata. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixiin argan jedha. Gatii guyyaa kanaa yoo wallaalle hoggasam laafna. Guyyaan kun guyyaa sana. Guyyaa waan qooda irraa dhabne, nagaya biyya teenyattis tahee, misooma hawaasa keenyattis tahee, misooma biyya teenyattis tahee, wajji jireenya hawaasa Oromiyaa keessa jiru, ummata tokkummaa ummata muslimaa agarsiifne, ummata biroo ka Oromiyaa keessa jiraatu, amantii fedhe yoo qabaate, ilaalcha fedhe yoo qabaate, caayaa raabixaa kana jalatti, caayaa dhimma islaama, mana marii dhimma islaama Oromiyaa jalatti guyyaa waliin qabnu, guyyaa namni Oromiyaa keessa jiru gammachuudhaan jiraatu, guyyaa carraa kanarraa qooda fudhannu na fakkaata. Hedduu guyyaa kanarraa agamne, nama birootiif dhiifne. Yoo dhugaa Rabbii dubbanne, namni nu dhiyeesse illee hin jiru. Hedduu fageeffamne. Biyya takkaa teenyatti hin beeyne nuti. Nan dhiifamallee naa godha. Biyya teenyatti beeynee hin jirru, takkaan beeyne illee. Qalbuma keessa illee hin qabnu, namuma akka jiraatu tokko taanee jiraachaa turre. Misooma tokkorraa qooda fudhachuu hin dandeenye. Carraan akka waan billiq billiqii wanni jiru amma nu bira geesse. Yeroon hawaasummaa uummata keenyatti xiyyeeffannee diinii fi diinagdee hawaasa kanaa, jiruuf jireenya hawaasa keenyaa waan nu laalchisu keessatti yeroon gahee teenya baanu har'a na fakkaata. Guyyaa isaa har'a fakkaata. Ni gaha duubatti dheessuun, ni gaha dhokatanii taa'uun, ni gaha mataa hashawwaa keessatti awwaalanii "Yaa Rabbi na baasi" jechuun yeroon isaa waan dhumate na fakkaata. Nama gaala hatee dhokataa deemu ta'uun hin barbaachisu. Nama gaala hatee ofii dhokachaa deemu gaala harkisaadha. Gaalli namaa dhokata. Ni gaya guyyaan mataa ashawwaa keessa keenya. Ni gaya guyyaan hal itti gaafatamarraa dheessinu. Ni gaya guyyaan halaafinnatarraa baqannu. Ni gaya guyyaan itti gaafatama ummata keenyarraa baqannu, ni gaya guyyaan sun. Ummanni nu eegaa jira. Doktoorri waan ajaa'ibaa haasawa. Akka isaan jaan sanuu waa of hin seene. Sa illaa fayyaan, nageenyi, hawaasummaan, illaanuu jiruuf jireenyi hawaasaa illaa harka ulamaa'ii kanaa jira jechumaatu anuu amma gurra na buute. Yoo darajaa san irratti hin argamin heddu fashalaa beeka. Yoo darajaan itti yaadamu san irraa dhabamne, bakka itti namni nu laalu irraa dhabamne, bakka itti nu eegan irraa dhabamne, guyyaan akkasirra hamaan jira. Hawaasni nu eegaa jira. Keessaawuu hawaasni keenya Gujii fi Booranaa fi Karrayyuu kan jiru fuula Rabbitti gaafii isaanii jalaa akka itti baanu gizeen kophaa taa'uu na yaachisa. Guyyaa Nageellee Booranaa ziyaare fi guyyaa Guyyaalee ziyaare nama galee mana rafu ofitti hin fakkaadhu ture. Laakiin hoggaan as deebi'ee xiqqoo magaalaa bubbule inni irraanfadhe. Guyyaa tokko fuula Rabbitti waan jara saniin jennu yaadaa ture wallahi. Mee ashaaraan teenya taa guyyuma tokko Booranarra jiru. Mee ashaaraan teenya ta Gujiirra jirtu. Mee ashaaraan teenya ta Karrayyuurra. Ee miskiina. Akkana waa himama. Ergaan akka dabarfamti ergaan. Mee Rabbumaa sodaadhaa, ergaan akka dabarfamti ergaan. Dhaamsi sun haa dhufu malee dhaamsa kiyya moo ka isaanii? Ani qoodan qabu keessa. Nama qabnaan aayyoo fi aabboo faana kiyya namtichi midhaan akkuma boollatti naqeen daana ooftitte. Hogga boolla banu dhukkee malee dhabe. Nama qabnaan aayyoo fi aabboo faana kee ka odoo isaan lafa tana jira jiranuu midhaan kiyya daana wal akka fitte. Haadha abbaan awwaalamanii jiran beeku. Nama qabnaan aayyoo fi aabboo faana ka odoo isaan lafa tana jala jiranuu midhaan kiyya daana wal akka fitte. Jarri kun nu amanee dina caasaa san achitti nutti gabbuuse. Kana bagana hoggaa wanni kun nu harkatti akkas ta'u nama qabnaan aayyoo fi aabboo faasan nama godhata. Karoora kana deeggarree bira dhaabbannee carraa majliisa amma jiru kana jabeessinee itti fayyadachuun dirqama. Kun yaada kiyyaa. Dhumarratti warra waan kana qopheesse, koree adda addaa, koree tajaajilaatis tahee koree qopheessaatis tahee, dhugatti guyyaa dandeettiin ijoollota keenya barattootaa fi hayyoota keenyaa keessatti mul'atte yoo jedhan guyyaa irraa soban ta'u. Waan dheedhii ture maallaqa kiishuma ofii keessa ufumaa wal dirqanii, anillee fi namni saahibni keenyallee tokko nama dirqamee keessa jira. Kan hoogganaa fi osoo nam tokko hin rakkisin warrumti koree taa'u sun wal rakkisee guyyaa kun akka milkaa'u taasise. Maallaqa qofaami, maallaqa abbaa fedherraa ni fuuta. Karoorri dilli kun jalarraa kaafamee wal dhageetti fi wal jala deemuudhaan qaxii fi shakamii takka malee osoo geemni tokko hin jigin guyyaan har'aa akkana milkaa'u jechuun itti dalagata wallaalle malee dhiira hedduu akka qabu, sheehajjiin dhiira hedduu akka qabu uf jala. Doktorran kun, ulamaa'onni dhiira hedduu akka ijoollee isaanii keessa jirtu guyyaan itti beekame yoo jedhame soban ta'u. Ana abboo dadhabee abbaan kiyya abbaa isaa fidee natti dhufe jechuudha. Anaa khidmuma abbaa kiyyaatuu dadhabe, abbaan kiyya abbaa isaa fidee natti dhufe. Anaa ufiifu gabrittiin sodaa gooftaatii olii gaffiidu oollaan jabeenya seene. Isin sodaa gooftatii bata jirti. Oollaan ammoo gabrittii warra barulma jabdu. Anaa mukarra qabadhu dhabee olii gaffiigu Sheekh Hajjiin faa qabalii dura taa'aa du'aata Oromiyaa jedhan. Homaa ta'e meeshaa. Ani waa isin kanaaf dura taa'aa ta'ullee anuma ulfaata. Ani immoo silaa wanni dhaammadhee ture nama jala deemuun beeka malee namaan deemuun beeku jeetiin himachaa ture. Hin taane, akkana taate amma ree wanni goonu jiru. Qaadhimaa yeroo hedduu barbaadaa ture, namtichi lafa rakkoo waliin dhufan. Ni qabe. Abalu jettee wal geesse, amma shafoon babbaniini si jalan deema ati bakke. Amma dubbii wal geesse, shafoo miila shafoon babbaniini. Shafoon babbaniini si jalan deema harka ni tuqe. Ani amma shafoon babbanu. Ree caayuma sheehajjii faa jala jiraadhee waa hojjechuunuu kumaatiin naaf taya nagaya. Ammoo isin bira dhufuu deema. Isin bira dhufuu deema. Ganda gandatti bakka isin jirtan. Aanaa fi waradatti bakka isin jirtan. Guyyaa sana akka nan daganne isin dhaammadhe. Leenjiin godina irra deemsuu deema. Godina hunda leenjii du'aadhaa fi ulamaa humnuma tanaan adaadama mallii bali jette jenna. Niyyaa akkasii qaba. Ammoo isinumarraa gama keessan maallaqas isinirraa hin fuudha, leenjis isinuma keessaa hin baasa. Tatiyyan isin dhaabbanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ulamaa'ota Oromiyaa, Itoophiyaa, insha Allah warri as booda dhufu hundi as jala deemuu deema. Liigii Itoophiyaa yoo jenne kan hin saalfanne, liigii ulamaa'otaa fi du'aata Itoophiyaa yoo jenne kan qaanfanne, guyyaa liigiin sun har'a bu'uureeffamu. Guyyaan kun guyyaa seenaati biyya teenyaa. Akka ulamaa'ota keenyatti seenaa. Guyyaa tattaaffii ulamaa'onni akka sheekni keenya Sheekh Aadam jalqabarraa kaasanii himan, Doktoor Kamaal asii amma dubbatan, karaa adda addaatiin wareegama isaan kafalaa turan san, ifaajee isaanii san guyyaa har'aa ajjeerree mataa walitti hiinuu na fakkaata. Tattaaffii bara dheeraa, ifaajee bara dheeraa, ifaajee kopha kophatti Rabbii tokkicha malee nam tokko isa beeyne, xarafa lagaatii fi muka jalatti ulamaa'iin itti wareegame san akka waan har'a mataa walitti hiinee ajjeeruun na fakkaata. Warra dabreef Rabbi rahmata haa godhu. Ha duniyaa gubbaa jiru Rabbi xoorataa isaanii haa kennu. Guyyaan har'aa guyyaa ashaaraa keenyu na fakkaata. Ashaaraa ulamaa'onni har'a jiru. Ashaaraa isaanii Oromiyaa irra kaayan, ulamaa'ota irra kaayan. Guyyaan kun guyyaa ashaaraan kaayamu. Baga Rabbi warra guyyaa kana kaawu isin taasise. Baga warra guyyaa kanarraa qooda fudhatu Rabbi isin taasise. Guyyaan har'aa guyyaa ilmaan keenyatti, darasootaa fi barattoota nu boodan dhufutti baallii amantiidhaa guyyaa dabarsinu na fakkaata. Guyyaa ulamaa'iin ilmaanitti baallii dabarsu fakkaata. Guyyaan laafaa miti. Guyyaa laaffifamee ilaalamuu miti. Guyyaa tokkummaa bu'uura sii jabeessinu. Guyyaa wal baatuu fi wajji jireenya diin ummata barsiisuu bu'uura sii keenya. Guyyaan kun guyyaa sana fakkaata. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixiin argan jira. Gatii guyyaa kanaa yoo wallaallee hoggasam laafna. Guyyaan kun guyyaa sana. Guyyaa waan qooda irraa dhabne, nagaya biyya teenyatis tahee, misooma hawaasa keenyatis tahee, misooma biyya teenyatis tahee, wajji jireenya hawaasa Oromiyaa keessa jiru, ummata tokkummaa ummata muslimaa agarsiifne, ummata biroo ka Oromiyaa keessa jiraatu, amantii fedhe yoo qabaate, ilaalcha fedhe yoo qabaate, caayaa raabixaa kana jalatti, caayaa dhimma islaama. Mana Marii Dhimma Islaama Oromiyaa jalatti guyyaa waliin qabnu, guyyaa namni Oromiyaa keessa jiru gammachuudhaan jiraatu, guyyaa carraa kanarraa qooda fudhannu na fakkaata. Hedduu guyyaa kanarraa agamne, nama birootiif dhiifne. Yoo dhugaa Rabbii dubbanne, namni nu dhiyeessellee hin jiru. Hedduu fageeffamne. Biyya takkaa teenyatti hin beekne nuti. Nan dhiifamallee naa godha. Biyya teenyatti beeknee hin jirru, takkaan beekne. Qalbuma keessallee hin qabnu, namuma akka jiraatu tokko taanee jiraachaa turre. Misooma tokkorraa qooda fudhachuu hin dandeenye. Carraan akka waan billiq billiqii wanni jiru amma nu bira geesse. Yeroon hawaasummaa uummata keenyatti xiyyeeffannee diinii fi diinagdee hawaasa kanaa, jiruuf jireenya hawaasa keenyaa waan nu laalchisu keessatti yeroon gahee teenya baanu arra na fakkaata. Guyyaa isaa arra fakkaata. Ni gaha duubatti dheessuun, ni gaha dhokatanii taa'uun, ni gaha mataa hashawwaa keessatti awwaalanii "Yaa Rabbi, na baasi" jechuun yeroon isaa waan dhumate na fakkaata. Nama gaala hatee dhokataa deemu ta'uun hin barbaachisu. Nama gaala hatee ofii dhokachaa deemu gaala harkisaadha. Gaalli namaaf dhokata. Ni gaya guyyaan mataa hashawwaa keessa keenya. Ni gaya guyyaan itti gaafatamarraa dheessinu. Ni gaya guyyaan halaafinnatarraa baqannu. Ni gaya guyyaan itti gaafatama ummata keenyarraa baqannu. Ni gaya guyyaan sun. Ummanni nu eegaa jira. Doktorri waan ajaa'ibaa haasawa. Akka isaan jaan sanuu waa uf hin seene. Sa'illaa fayyaan, nageenyi, hawaasummaan, illaanuu jiruuf jireenyi hawaasaa illaa harka ulamaa'ii kanaa jira jechumaatu anu amma gurra na buute. Yoo darajaa san irratti hin argamin hedduu fashalaa beeka. Yoo darajaan itti yaadamu san irraa dhabamne, bakka itti namni laalu irraa dhabamne, bakka itti nu eegan irraa dhabamne, guyyaan akkasirra hamaa jiru. Hawaasni nu eegaa jira. Keessaa'uu hawaasni keenya Gujii fi Booranaa fi Karrayyuu kan jiru fuula Rabbitti gaafii isaanii jalaa akka itti baanu gizeen kophaa taa'uu na yaachisa. Guyyaa Nageellee Booranee ziyaare fi guyyaa Guyyaalee ziyaare nama galee mana rafuufitti hin fakkaadhu ture. Laakiin hoggaan as deebi'ee xiqqoo magaalaa bubbule inni irraanfadhe. Guyyaa tokko fuula Rabbitti waan jara saniin jennu yaadaa ture wallahi. Mee ashaaraan teenyataa guyyuma tokko Booranarra jiru. Mee ashaaraan teenyata Gujirra jiru. Mee ashaaraan teenyata Karrayyurra. Ee miskiina. Akkana waa himamaa. Ergaan akka dabarfamti ergaan. Mee Rabbumaa sodaadhaa, ergaan akka dabarfamti ergaan. Dhaamsi sun haa dhufu malee dhaamsa kiyya moo ka isaanii? Ani qoodan qabu keessa. Nama qabnaan aayyoo fi aabboo faana kiyya namtichi midhaan akkuma boollatti naqeen daana ooftitte. Hogga boolla banu dhukkee malee dhabe. Nama qabnaan aayyoo fi aabboo faana jee ka odoo isaan lafa tana jira jiranuu midhaan kiyya daana akka fitte. Haadha abbaan awwaalamanii jiranii beeku. Nama qabnaan aayyoo fi aabboo faana jee ka odoo isaan lafa tana jira jiranuu midhaan kiyya daana akka fitte. Jarri kun nu amanee dila caasaa sana achitti nutti gabbuusite. Kana magaalaa. Hoggaa wanni kun nu harkatti akkas ta'u nama qabnaan aayyoo fi aabboo faasan nama godhate. Karoora kana deeggarree bira dhaabbannee carraa majliisa amma jiru kana jabeessinee itti fayyadachuun dirqama. Kun yaada kiyyaa. Dhumarratti warra waan kana qopheesse, koree adda addaa, koree tajaajilaatis tahee koree qopheessaatis tahee, dhugatti guyyaa dandeettiin ijoollota keenya, barattootaa fi hayyoota keenyaa keessatti mul'atte yoo jedhan guyyaa irraa soban ta'u. Waan dheedhii ture maallaqa kiishuma ofii keessa ufumaa wal dirqanii, anillee fi namni saahibni keenyallee tokko nama dirqamee keessa jira. Kan hoogganaa fi osoo nam tokko rakkisin warrumti koree taa'u sun wal rakkisee. Guyyaa kun akka milkaa'u taasise. Maallaqa qofaami, maallaqa abbaa fedhe ni fuuta. Karoorri jilli kun jalarraa kaafamee wal dhageettii fi wal jala deemuudhaan qaxii fi shakamii takka malee osoo geemni tokko hin jigin guyyaan har'aa akkana milkaa'u jechuun itti dalagata wallaalle malee dhiira hedduu akka qabu, sheehajjiin dhiira hedduu akka qabu jala. Doktorran kun, ulamaa'onni dhiira hedduu akka ijoollee isaanii keessa jirtu guyyaan itti beekame yoo jaalle soban ta'u. Ana abboo dadhabee abbaan kiyya abbaa isaa fidee natti dhufe jechuudha. Anaa khidmuma abbaa kiyyaatuu dadhabe, abbaan kiyya abbaa isaa fidee na dhufe. Anaa ufiifu gabrittiin sodaa gooftaatiin olii gaffiidu oollaan jabeenya seene. Isin sodaa gooftatii bataje, oollaan ammoo gabrittii warra barulma jabdu. Anaa mukarra qabadhu dhabee olii gaffiigu Sheekh Hajjiin faa qabanii dura taa'aa du'aata Oromiyaa jedhan. Kumaatii meeshaa. Ani waa isin kanaaf dura taa'aa ta'ullee anuma ulfaata. Ani immoo silaa wanni dhaammadhee ture nama jala deemuun beeka malee namaan deemuun beeku jeetiin himachaa ture. Hin taane, akkana taate ammaree wali goonu jiru. Qaadhimaa yeroo hedduu barbaadaa ture, namtichi lafa rakkoo waliin dhufan. Ni qabe. Abalu jettee wal geesse, amma shafoon babbanii si jalan deema ati bahe. Amma dubbii wal geesse, shafoo miila shafoo babbanii shafoon babbanii si jalan deema harka ni tuqe. Ani amma shafoon babbanu. Ree caayuma sheehajjii faa jala jiraadhee waa hojjechuunuu kumaatiin naaf taya nagaya. Ammoo isin bira dhufuu deema. Isin bira dhufuu deema. Ganda gandatti bakka isin jirtan. Aanaa fi waradatti bakka isin jirtan. Guyyaa sana akka nan daganne isin dhaabbadha. Leenjiin godina irra deemsuu deema. Godina hunda leenjii du'aata fi ulamaa humnuma tanaan adaadamummaa liibanii jettee jennamitti. Niyyaa akkasii qaba. Ammoo isinumarraa gama keessan maallaqas isinirraa hin fuudha, leenjis isinuma keessaa hin baasa. Tatiyyan isin dhaabbadhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi.